Irraa tanaaf shaklakko. Dhiirtummaan teera takkittiin keessan gabbayaati Baangaalii jedhaa shakkitan. Baangaalii isin caala shamarran keenya zabbattee jiraachisaa. Wallaa dhugaadhaa bara. Amma yoo argitan jechuudha wal shamarran alhamdulillah waaqa isaan uwwisi waaqa isaan uwwichi. Gizee inni mana jiru liiviin seentu osoo duute. Shamarran Baangaalii hundii gara jirtu Suudaan irra jirtu gizee inni mana jiru liiviin seentu osoo lubbuun keessaa bayaa jiraate. Kenna dayyuusee hoo mana jiraatee jiraachuu baatee bakka irrumaa akkuma barbaadanitti irraa cawatan, irraa lafa dhiitan. Kadhaa warqee kana kan nama bitadha. Walaa guyyaa yeroo tokko kuweetitti eessa dhaqnee bakka bashannanaa wayii dhaqnee wanna wayii argee gaafadhe natti himaa. Itti himtanii. Filipiin immoo Neepaalii wayiitu iyyuu ijoollee Oromoo keenya jaalatee jira. Dura wanna wajjii ture naan jette. Paakistaanii waliin ture naan jette dur. Dura xinsaa duraanii hawii welcome. Dura xinsaa duraanii Paakistaanii wajjin ture naan jette, achi kaatee ijoollee keenya jaalatteerti. Isiin mana nyaataa halawiyyaa ta'u maama hojjetan kana keessa. Maaliin jedhee, maaf faayidaa dhaba dhiirri Itoophiyaa jedhee. Waggaa meeqa waliin jiraanne naan jette, waggaa 3 moo 4 waliin jiraanne, ilaa ammaa wanni guddaan inni naa godhe jedhee ayyaadu yoo jiraate warqii gurraatiif warqii mormaa qofa naa bite. Paakistaaniin sun gizee jiru jette. Guyyaa qansiraa hojjeta, ka guyyaa hojjetu, ji'aan hojjetu na haadha manaa ijoollee biyya qaba isaaf galcha. Ka halkan hojjetaa bulu isiidhaan horata. Argitanii? Ka halkan hojjetaa bulu isiidhaaf galcha. Halkan illee ni hojjeta overtime. Ka guyyaa hojjetu isiidhaaf kenna. Ka halkan hojjetu maatiidha namitti biyyaatiif galcha. Akkana naan jennaan dhiirri Itoophiyaa faayidaa hin qabu naan jedhe. Kalaas eega warqii gurraa sii bitee, eega warqii gurraa bitee sii kennu sanumaan si gahe, alhamdulillah jedhii jiraadhuun jedhe. Eega warqii gurraa sii bite maal gootan jedhee, warqii gurraa warqii mormaa sii bite, gaafa inni du'eetiin jedhe yookaan gaafa sana addaan deemtan sanumatti haftan jedheen aan jechuudha. Maaliifuu an dhiirri teenna takkatuu mee dhiirri teenna takkaayyuu jaartii ofiitiifuu warqii bittee fuute hin argine jechuudha. Kunoo ormaaf warqii bitti. Argitanii beera Paakistaaniitii warqii bitti jechuudha dhiirri keenya. Garuu mee takkuma darbee darbeeti muraasa yoo ta'e jechuudha. Yoo ta'e illee nama muraasa malee mee namnummaan tokko haadha manaa ofii warqii godhee fi warqii harkaa warqii qubaa bitee fi fuudha jira, nama muraasa garuu aartemaan fuudha. Rabbiin garaa isinitti garaa nutti isin jabeesse kun isin haa laaffisu dhiira ta'e. Dhugaa Rabbi garaa akkana nutti isin jabeesse kana Rabbiin isin haa laaffisu. Waan biraan jedha. Garaa nutti jabaattan, garaa nutti hin jabaatina. Nutti hin jabaatina garaa. Maaf akka akkana garaa jabaattan naa galuu hin dandeenye. I am so sorry. Baay'ee tokko garaa jabaattan. Ani maal beekan kana war dhugaa Rabbi, I don't know. I don't know this one. Maaf akka akkana garaa jabaattan naa galuu hin dandeenye, keessa gadi fageessee keessa gadi xiinxallee jira. Dhiirri Oromoo akkuma garaa jabaattee jirti. Sagalee record irra yoo kaate dantaa isaati. Record sagalee irra yoo inni kaatee hin jedhu. Kun ammoo dantaa isaati ka sagalee record an afaan Ingiliffaa haasaya. Kaayyoof karoorri kii afaan Ingiliffaa haasa'uudha waan ta'eef. Xibsii xiqqoo isii buddeena tokko waliin si gaya. Borullee ka'iitii firishii hojjetadhu. Hojjetanii tallaajaa kaanii achuma keessa fuudhanii haga guyyaa 3 guyyaa 2 nyaatan tokko na jibbisiisa. Laa. Ililliin nagarii miti. Ani xibsii godhachuuf deemu. Tokkoffaa sallaaja keessa turaa, firiijii keessa turaa, qorre oo'aan qorree ka'ee, firiijii galee ka'ee, firiijii bahee ka'ee, deebi'ee hoo. Deemlaa. Yaa, akkasi garuu wantiidha, maali, wanti nan kana godhu deemuuf. Jira wallaahi, Abdiyyee qaaliidha. Sa'a laal, dhaggeeffadhu, galgala ni nyaadha jee. Obboleessi biyya ilmoo harkaan qabdu, dhaltee ilmoo harkaan qabdu, ilmoo waliin rakkattu hin qabdu, jaarsa waliin rakkattu hin qabdu. Kun aboo kun Lafaa edanaa keessaa. Hundumaa maal taate, edanaa hudoo haba meeqa dhuga lal akkana naan jee. Aashaa dura kiniin sadii naa kenne, qadaa booda gizee zuurii kiniin tokko. Amma edanaa amma gizee kana nyaadhe, amma ni liqimsaa, amma xiqqisho taa'ee ammas kiniin liqimsaa, nyaata nyaadhuti liqimsi naan jee. Qaalichi addunyaa lafarraa miti, misooma xiqqeessi naan jee, hin beeku waan kanaaf. Kana edana fixamaan. Bara nyaanni ati nyaattu nyaata freshii ta'uu qaba. Freshii ta'uu Nyaata qaba. hojjetamee sallaaja keessa kuufamee nyaatamu osoo hin taane, nyaata hojjetamee ka'ee yooma san dhumatu nyaachuu qabda malee. Yaa bu'aan ofii kursii tana nama narraa bitu laali. Qaalichi dhiigatu dhiigatu. Ansi bicha miti, nama hedduu arge, nama nyaata guyyaa 3 hojjetanii sallaajaa kaa'anii achi nyaata. Ilaa guyyaa 3 isuma calla kan naman salacha'u garuu. Allakki, guyyaa 3 tallaaja keessaa waa fuudhee waan nyaadhu illee du'ee bada maleedha. Naa gaarii Ana miti. amma hadha foon nyaadhe, boru foon kana deebi'ee hin nyaadhu, waan biraa nyaadha malee. Ammasii waan guyyaa 2 hojjetaas yaadaan jechuu, yaadaan fagaadhe. Abaaboo afur naa butaa. Ijoollee, ililii buutaamee, sadaqaan sadaqadha. Inoo haakimni waan akkanaa nyaadhaa jee. Waan foon hin bitadhu, please. Rooba Abdii, silaa an Oromoo wayise fakkaadhaalee, si'itti an Oromoo miti gara kan kee kanatti. Eenyudha inni yaa? Rooba Abdii beektaa? Roobaa keenyuma kana moo? Rooba Abdii tokko. Guys, abaaboo afur guutaa. Yaalaa magaalaa Tigree. Mee sumee kana waan ofii sumeedhaan afoonaan illaa jiyyaa wanatti mufattee teessi. Sumayyaa, afoonaan illaa hangama kiyyaa, wallaahi laazii. Afoonaan illaa lubbuun du'a. Ani waan nama jibbaa natti himaa kana. Foon hin jaaladhu wallaahi. Keessattuu foon biyya Arabaa kana fa'a. Yaa waan ofii. An diqqeen lafa diqqeen numarraa iyyuu foon hin jaaladhu. Foonuma horii hin jaaladhu diqqeen numarraa. Foonuma na jibbisiisa. Ana lukkuu, qurxummii naa wayya, qurxummii. Qurxummii osoo hin nyaatin waggaa tokko gayaa jira an. Jalaan Koyeetii asii koo. fadhaa, dubbiin jabaatte. Wallaahi. Dubbiin jabaatte hin qimee alati. Booda kanumaa boru waliin godhadhuun dhaba. Waan ofii sumayyaadhaan afoonaa illaa jiran amma jedhe kan nama walitti araarsuun beektu seetiin kun. Maala natti wal dhabaa isiniin jedhe walitti isin araarsuuf. Afoonaa illaa jeetiin jira gaa'ee gama. Maali, nama obboleettiin keenya yoo akkan dogoggorrellee bira dhaabbannee gorsina mitiire, akkas wayyuu? በጣም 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 walitti dhufuu qaban garuu wallaahi eeynee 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 mudhii nu citti, yoommoo walitti dhufanii akkanatti waliin tattaa'anii fataa nu godhan jedhee eeguu ture yeroo meeqa. Inni akkasi babbareedee, mana babbareechee, akkasi fataa zanaa jedhee, ittoo bobaa tana dhayyoonni jakkeeta jala godhu, wallaahi takka na bira teettu kaballaa itti kaa'e, maal haalta jedheen. Ayyee. Isuma kanatti ijachi nama meeqa hinaafsisee, mucaan mudhii mute nama fakkeenya jaarsi siifaa kophee darsaan deemu galgala manatti cufti, alatti dhalaalee. Mucaan nama meeqa mudhii kute. Mee abbaa Abdii, waan siin jedhu, ati singleiidha moo fuuteerta? Durbi Oromoo haa baran. Wallaa waan takka hin qabu, rabbi na ajjeesin. Wallahi, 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 wallahi. Ani osoo Sochii jana kumallee hin jedhanii qabdu. Osoo jana jedhanii waan ishiin jettu se'u. Maaliif? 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 Ani hin beeku, waan bakka ishiin jedhanii iyyuu se'u, bakka ani naga miizana amma namni miizanarra if kaahee kun fuudhaaf gahee, bakka fuudhuu fedhe jedhee achi deddeemu sani achi keessa kiilootti waan achi geettu natti hin fakkaatu. Oh, no problem. Deebisi namichicha. Come in, anybody. Just send your request. It's okay, no problem. That's good. Amma Come here, please. Come with me. I am from Oromia. You from Ghana. I miss you. I like you. Come here. Yeah. Just free video, both of you. We want to see you guys. Ababdi and the dancer. Ababdi, free video. Abaabdii. You, wayye wayye. Abaabdii, where you from? Burundi? Burundi. No, Rabbi si ajjeesinaan Burundi miti. I am You not look in like Burundi. Burundi. You look like Where is Burundi. you from? From Oromo. I am from Oromia, Katankara, Kabale. Yeah, it's in Kamara. Oromia Katankali. Oromia, Oromia, Oromia. Oromi. You're Oromian. Oromia, Oromia jedhe namni hin beekne hin jiru. Kun eessaa dhufe? Oromia. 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 You see, Oromia. just I write Yes, now. Oromia is who's living in Ethiopian big people is living. You see, Oromia. Read now. Okay, Oromia is in Ethiopia. Yeah. Yes, People live yes. in Ethiopia. In Ethiopia is a big country, yani. People big, very, very big. Country and is very big. It's the name of Oromia. Good, You understand? good. Yeah. Yes. Women and the she and the girl and the everything is face, chocolate, is very soft hair. Professional. Chocolate, In chocolate this time. is chocolate. Yes, every chocolate face nice, very beautiful in Oromian girl. You want you? I want. Nice. Okay, if you Give me your wedding, sister. Innama kana fedha. Maal jedha? Your sister. Kun jaarsa qabdi jedhaani ammoo. This is Ashitti is Your sister. Your sister. Oromia, Nikah Oromia. Hamza. Is it Christian or Muslim? Mix. Christian and Mix, the mix. Muslim. It's mix. Yeah. Yes, every people mix. Another Muslim, another Christian, mix mix is a living. Ababdi, you are Muslim? Eh. Yeah, he's Muslim. Yes, I am Muslim. Okay. We want to see your video. We want to see your face. Video dhaan bahi Abdi. Abdi bahi. Gurraacha jedhaani abbo. Gurraacha. It's okay. I am very black. Yeah, he's black too. You're very black. Very. Yes, my face, nothing filter, very black. Now if it's guest I'm coming, very black. You No, don't have No chocolate filter. face. It's Yes, chocolate. I am. It's No chocolate. Chocolate is woman. I am brown face. I am You are brown. Yes, I am face brown. Face brown. Oh, guys, I Yes, have to I am. leave. Sorry, guys. I have to leave. I'll come back. Okay. Ma eessa deemte? No go, no go, no go. You are very poor. Maal jedhee eessa kute? Inni egaa, inni egaa. Itti bilbila. Aan baakkeettu nama gad deebi'e jechuu. Abbaa Abdii. Dhiira. Daansira jabaadha dhani mucaa kana qabnee Oromiyaa finnee Oromiyaatti dannasiisuu qabna. Baby, calm down, isa daansaa. Yaa. Oh my professional. Walla akkanaa kana bara akkanaa kana amma takka ta Oromoo fuusifnee akkina waliin nu daansu goona. Shamarran teenya dhumte dalaguma dalayti. Isii daansitu iyyuu nagarre gisee TikTokii ishii shekeeyyattee gisee takka olla dhaabbattu malee. Durba bareedduu ishiitti heerumsiifnee Ka wattara, ka kuntaa, ka iskaanchi, ka bantaa, ka stand up, ka dance, ka professional. Ka waliin daansitu itti warra armaa jiru. Abbaa Abdii, dhaggeeffatu. Durbi nuti itti heerumsiifnu durba of beektu, sabboontuu, kan Oromiffa barsiisuu dandeessu namicha. Kan daansii Oromoo barsiisuu dandeessu, sirba barsiisuu dandeessu. Sigalee maaliifiini aadaan keenya akka beekamuuf miti kan itti heerumsiifnu. Bakka. Akkasitti heerumsiifnu malee kan dhaqxee wajjin hin baddummaa ittiin heerumsiifnu. Wajjiniin baddee. Ta akkanumatti tawayaa uffattee achi uffatee tun feetu. Ta daansitu feenu magaalatti as baatee qunxaa keeyyattee aadaa Oromollee solma keessa nu ibsa. Addunyaa barsiiftiyyuu, maal addunyaa barsiifti gurbaa sanii yoo heerumtamu. 2 million. Safuu jettee muka jala tetti dukkana keessa. Maal safuu? Namichi 2 million followersii qaba bara. Ee, bade duniyaa guutuu bakka ida'uu san tuqe. Waraa uummanni bakka ida'uu namaa tuqa akkam. Akkasi bara. Oromoon teenya bakka ida'uu illee namaan tuttu guyyaa gariin irraanfatti. Inni naafuu bara. Sunis followersii waan dabaluu bakka waanumaati sooromtu itti fakkaata.